Seenaa biyyattii keessatti irra deebiin ni dalagama jedhamee sirumaan yaadamu. Bara sana keessaa ni hojjetama jedhamee kan hin tilmaamamne Itoophiyaa irra darbuun Afrikaa boonsee addunyaa afaan kan qabachiise ogummaa kalaqa addaati. Keenya kabajaaf jaalalaa bakka jirtan maratti sinaa dhaqqabu. Ashama akkam jirtu kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota keenya. Qophii keenya fuullee har'aan iddoo seena qabeessaa qulqulluu Laallibalaa fi ayyaana dhaloota Yesuus Kiristoos irratti fuuleffachuun waan isiniif qindeessine qabna. Hanga xumuraa qophii keenyaatti nu waliin akka turtan affeerraa keenya kabajaaf jaalalaati. Akkuma gadameessa haadha isaa keessaa baheen ergamoonni kanniisaa adii fakkaachuun itti marsu turani. Kunis egaa kan inni dabarsu yeroo muudama isaaf akka raajiitti lakkaawwameeraafi. Bara dargaggummaa isaatti galaana diimaa qaxxaamuruun Yerusaalem gahuun Kiristoos bakka itti dhalatee bakka itti cuuphamee fi bakka inni itti fannifame arguun sagadeeraafi. Yeroo gara biyya isaatti deebi'ettis bakka argama mootummaa daayinasti kan taate Laastaa Laallibalaa bakka teessuma isaa godhachuun mootichi Haruubeen waamicha taasisuun dirree gubbaatti teessoo mootummaa isaa dabarsee kenneeraafi. Bara mootummaa isaas wantoota dinqii ta'an har'allee addunyaan qorachuun irratti falaasamuu irratti argamtu ogummaa ijaarsaa 10 ta'an Itoophiyaanotaaf calaqqee fi beekamtii ta'uu danda'an magaalaa Laallibalaatti hojjechuu danda'aniiru. Ogeessa kalaqaa Itoophiyaa qulqulluu Laallibalaa. Magaalattiitti mootonni aangoo wal jijjiiraa kan turan amantaa isaaniif dhaabbachuun seenaa hojjechaa darbaniiru. Seenaawwan dalagaman keessaa ol ba'anii kan mul'atan beekamaa kan ture maqaan kiristaanaa isaa Gabra Masqal jedhamuun kan waamamu qulqulluu Laallibalaa. Qulqulluu Laallibalaan yeroo jalqabaaf hojii ogummaa ijaarsa kanaa wayita eegalan dhagaa irraa bocamuun mana amantaa waliin kan hojjetamanii fi Itoophiyaanonni ogummaa isaan qaban mul'achuun baraa barootatti akka inni darbu taasisuun qalamaan bocamanii suuraalee kakuu haaraa fi kakuu moofaaf ragaa ba'an kaasuun seenaa boonsaa irra deebiin hojjetamuuf abjuu fakkaatu kalaquu danda'aniiru. ቅዱስ ላሊበላ ለኢትዮጵያ የጥበብ ሀገር እንድትሆን ያደረገ ድንቅ ቅዱስ ተብሎ ክህነትን ከቅድስና አድርጎ በመያዝ ኢትዮጵያን ያስጠራ ታላቅ ጻድቅ በስሙ ጽላት የተቀረጸለት ጻድቅ ነው። Akkuma ijoollee haadha tokkorraa dhalatanii dhagaa guddaa tokkorraa soqamanii bocamuun kan tolfaman Laallibalaa yookaan Dabra Rohaa magaalaa isaanii taasifachuun baraa baratti kan darban manneen amantaa Laallibalaa 10 10 ቤተክርስቲያን ትሰራለህ ብሎ ጌታችን ተናግሮታል። ሲናገር
ምን አለ ሶሎሞን እንኳን ብዙ አዋቆች አምጥቶ ነው የሰራው። እንዴት አድርጌ እኔ ከላይ ወደ ታይ ልሰራ እችላለሁ ብሎታል። ሲለው አነ ወጣኒሁ ወአነ ነዳቂሁ ወአነ ፈጻሚሁ፣ ጀማሪውም ሐናጺውም ፈጻሚውም እኔ ነኝ፣ ኃይሉን ሰጥቻለሁ ብሎታል ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ለቅዱስ ላሊበላ። haalli ijaarsaa qulqulluu Laallibalaa kunis egaa kutaalee hedduu qaba. ስሪታነታቸውን ስንመለከት ቤተ ማርያም፣ ቤተ መድኃኔ ዓለም፣ ቤተ ጊዮርጊስ፣ ቤተ አማኑኤልን ዙሪያውን መዞር እንችላለን። ዱራ ዱባ ኢሳን itti hojjetaman yoo ilaallu ቤተ ማርያም፣ ቤተ መድኃኔ ዓለም፣ ቤተ ጊዮርጊስ፣ ቤተ አማኑኤል kan jedhaman itti naanna'uu ni dandeenya. Garuu bantii isaanitti ol ba'uuf yaabbannoo nu barbaachisa. Kun gosa isaan ittiin hojjetamanidha. Lammaffaa ቤተ ደናግል፣ ቤተ መስቀል፣ ቤተ ገብርኤል፣ ቤተ ጎልጎtaa fi ቤተ መርቆሪዮስ ol seenaa gadi bahuu ni dandeenya. Itti naanna'uu hin dandeenyu. Hin ayyamamu malee bantii isaarra namoonni deemuu ni danda'u. Inni xumuraa ቤተ አባ ሊባኖስ itti naanna'uu ni dandeenya. Bantii fi lafti isaa wal qabatee waan jiruuf bantii isaa irra namoonni deemuu ni danda'u. Kanaafuu haalli ittiin hojjetaman teessumni isaanii fi fakkeenyi isaanii gosa 3 ta'uun kan wal qabatedha. ስለዚህ የስሪት አይነታቸው አቀማመጣቸውና ምሳሌያቸው በ3 አይነት የተያያዘ ነው። ምስጢራቸውን ስናይ ሳዶር፣ አላዶር፣ ዳናት፣ አዴራ፣ ሮዳስ የክርስቶስን ቅንዋተ መስቀል ሰሩልን። ኢጪቲ ኢሳኒስ yoo ilaallu ሳዶር፣ አላዶር፣ ዳናት፣ አዴራ፣ ሮዳስ jechuun fannoo Yesuus Kiristoos nuuf hojjetan. Kanaafuu ka'umsii fi ga'umsi isaanii akkuma nuti gaafa mana ijaarru kaartaaf pilaanii baafnu hunda qulqulluun Laallibalaanis macaafa irraa ilaallee akka hubannu taasisuun mataan isaa iyyuu yeroo sana Waaqayyo jaalatee hayyamuun dubartoota hunda keessaa gadaamessa durbee Maariyaam keessatti akka uumame iddoo kanas dursee yaadachuun iddoo iciitiin itti mul'atu kan taasisedha. በዛን ሰዓት እግዚአብሔር ፈቅዶ በእመቤታችን ማህፀን ከሴቶች ሁሉ መርጦ እንዳደረባት ሁሉ ይችን ቦታን ቀርሞ ያሰባትና ምስጢረ መለኮት እንዲገለጽ ያደረገባት ናት። keessumaa immoo iddoo kana adda taasisuu kan danda'eem qalbii namoota hundaas kan hawwateem dhagaa tokkorraa bocamuun haala adda ta'een asii gadi bocamee hojjetamuu isaati. በእኛ ጊዜ አንድ ቤት በምንሰራበት ሰዓት መነሻን ምድር ላይ አድርገን የፍጻሜ ስራውን ጣራ ላይ ስናደርግ የቅዱስ ላሊበላ ልዩ ጥበብ ግን መነሻውን ጣራ ላይ በማድረግ ሳይመለስ ጣራ እየራቀው ምድር እየቀረበው ወለሉን ቤተክርስቲያኑንና አጥሩን ከአንድ ቋጤ ድንጋይ በአንድ ስራ ብቻ ማነጹ ትልቅና ድንቅ አድርጎ ሁሉ ጊዜ ይነገርለታል። manni amantaa qulqulluu Laallibalaa yoo maqaan dha'amu ayyaanni yaadannoo dhalachuu gooftaa Yesuus Kiristoos bira hafuun sirumaayyuu waan hin yaadamnedha. የምስራች የምስራች የዓለም መድኃኒት ተወለደልን። ምስራች ደስ ይበለን ደስ ይበለን ደስ ይበለን። keessumaa immoo iddoo seena qabeessa kanaaf ayyaanni guddaan kun yoo wal argatan miira addaa nama keessatti uumu. Turistoonni wayita dhufanittis harka isaanii afaan irra kaa'achuun ajaa'ibsiifachuun alaa waan dubbatan yaada kennanis hin qabani.
ብዙ ጊዜ ቱሪስቶች በሚመጡ ሰዓት ላሊበላ ሲባል አንድ የመጨረሻውን ስራ ከመጨረሻው ነው የሚነሱ፣ ከመጀመሪያው አይነሱም። ከመጀመሪያ ከተነሳ ቤተ ማርያም ስንነሳ ሌሎችን እናጠቃላለን። የሮ ሄዱ ቱሪስቶኒ ወይታ ዱፈኒቲ ላሊበላ የሮ ጀደሙ ሆጂ ኢሳኒ ኢሳ ጥሙራ ኢራ ይገሉ ኢሳ ጀልቀባ ቤተ ማርያም ኢራ ዮ ይገሌ ወሬን ቢሮ ሁንዱማ ኢሳ ኒ ጥሙራ ጀቹዳ ገሩ የሮ ሁንዱማ ላሊበላ ጋፈ ጀደሙ ከን ዋማሙ ቤተ ጎርጊስ ዋን ተየፍ isa ilaaluuf dhufu turistoonni dhufan hunduu Itoophiyaaf jedhanii isarrayyuu darbee Afrikaadhaaf hojii ogummaa boonsaa ta'e Laallibalaa ta'uu isaa namoonni hedduun arganii utuu ati itti maawwachiiftuu kan ati isaaniif ibsituun olitti ofii isaanii ilaalanii kun ogummaa attamiiti jedhanii dinqisiifachuun alatti yaada biraa hin qabanii osoo akkasitti hojjetame kun osoo akkas ta'eera ta'e jechuun kan dubbatu hin jiru. Kanaafuu turistoonni dhufan hundi maallaqa haa kanfalan malee waan isaan ilaalan Itoophiyaa keessatti iddoo ajaa'ibaa ta'uu isaa ragaa bahanii adeemu. Waan nama dhibu nu Itoophiyaanota caalaa namoonni biyya alaa hedduun keessa beeku. Nuti Itoophiyaanonni kan beeknu maqaa qofaanidha. ቱሪስት ከሚከፍለው ክፍያ ቢሆን ከሚያየው እይታ በጣም ለኢትዮጵያ ድንቅ አስደናቂ ቦታ መሆኑን እየመሰከሩለት ነው የሚሄዱት። እንዳውም ከኛ ከኢትዮጵያውያን ሰዎች ይልቅ የውጭ ሰዎች በደንብ ያውቁታል። ኢትዮጵያውያን የምናውቀው በስም ብቻ ነው። አይኔ ዓለማየ ደርሶ አይኔ ዓለማየ እግሬ ደርሶ እንግዲህ ዳቢሎስ ምን ትበላ። Kutaalee biyyattiin bakkeewwan adda addaarraa imaluun turistoonnis addunyaa mararraa walitti ba'uun bakka kanatti argamu. አይኔ ዓለማየ ደርሶ አይኔ ዓለማየ እግሬ ደርሶ የድንጃው ወጋግራ የድንጃው ምሰሶ አይኔ ዓለማየ ደርሶ አይኔ ዓለማየ እግሬ ደርሶ አይኔ ዓለማየ እግሬ ደርሶ አይኔ ዓለማየ እግሬ ደርሶ አይኔ ዓለማየ ደርሶ አይኔ ዓለማየ እግሬ ደርሶ የድንጃው ወጋግራ የድንጃው ምሰሶ አይኔ ዓለማየ ደርሶ አይኔ ዓለማየ Aadaan biyyattiin keessummaa simachuuf qaban ol baasee mul'isuun cinattiin miiraa jaalala addaa kan namatti mul'isuun sirni keessummootaaf miila dhiquun raawwatamu ammoo hojii ajab nama jechisiisuun wayitaa ayyaana yaadannoon dhalachuu Yesuus Kiristoos raawwatamudha. ከተለያየ ቦታ ሰዎች ሲመጡ እዚህ ለመታደም እና በረከት ለማምጣት ለማግኘት ሲመጡ ወጣቶቹ ይህንን ድርጊት በደንብ ተቀብለው ከእግር አጠባ ጀምሮ ከመስተንግዶ ጀምሮ ልዩ ልዩ
መስተንግዶና ድጋፍ በማድረግ iddoolee adda addaarraa namoonni asitti eebba argachuuf ayyaaneffachuuf yoo dhufan dargaggoonni keessummoota kanneen simachuun miila dhiquurraa eegalee keessummeessuu adda addaa taasisuun amantoota imalanii dhufan simachuu akka danda'an gama biraan ammoo daawwattoonni gara naannawa keenyaa yoo dhufan turistoonni kanneen simachuun hundi ga'ee isaanii akka bahatu taasisuun karoora qopheessina. tokkoffaa warreen miila dhiquu irratti bobba'an dargaggoota naannawa kanaaf uffata seeraa qopheessineerra. Erga baga nagaan dhuftanii magaalattii keessa rabsineerra. Miila dhiquu kanaan kan wal qabates kanaan dura kan hin baramne ሳሙና ብኔ ረብሲኔራ ያሉ ባነሮቹን በከተማው በተለያዩ ቦታዎችም አዘጋጅተን ቦታቸውን እንዲይዙ አድርገናል። ሌላው እዚህ ከግራ ጠባው ጋር ተያይዞ ከዚህ ቀደም ያልተለመደ አሁን ሳሙና ገዝተን ባሉት የእግር ማጠቢያ ቦታዎች ሳሙና አስተራጅተናል። ማርያም አብሶም አለኔ የምራነ ክርስቶስ አብሶም አለኔ አይኔ አለማየሁ እግሬ ደርሶ አይኔ አለማየሁ እግሬ ደርሶ አይኔ አለማየሁ እግሬ ደርሶ አይኔ አለማየሁ እግሬ ደርሶ ቤዛ ኩሉ kan jedhamu sirni geggeeffamu jala bultii dhalachuu gooftaa Yesuus Kiristoos irratti kan taasifamudha. Ni faarfatamaa kadhataa fi sagannis kan keessatti hammatame sirna guddaadha. Iddooleen seena qabeeyyii biyyattii keessatti argaman akkasii eegaam madda beekamtii biyya keenyaa sadarkaa addunyaatti ol baasee mul'isudha. Hayyee kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota keenyaa qophii keenya fuullee har'aan mana amantaa seena qabeessaa qulqulluu Laallibalaa fi ayyaana dhalachuu Yesuus Kiristoos irratti fuuleeffachuun waan isiniif qindeessinerraa waan guddaa akka barattan ittiinis akka bohaartan abdii guddaa qabna. Torban qophii biraan hanga walitti deebinutti torban kan nagaaf kan jaalalaa ayyaanni kan nagaaf milkii isiniif haa ta'u kan jedhu qopheessaan qophii kanaa ani surraa iddoo isaan ture horaa bulaa deebanaa.